Simbirroo xiqqoo Waaqayyoon amanatti. Gaaf tokko simbirroo xiqqoo maqaan ishee Laalaa jedhamtu tokkotu ture. Laalaan rifeensa keelloo lallaafaa kan qabdu yoo taatu, faarfachuu ni jaallatti turte. Laalaan haadhaa fi abbaa isheef hin abboomamti, kabajas hin kennitiifi. Gorsa haadha ishees yaadaan qabdee ni dhaggeeffatti turte. Haati ishees yeroo hundumaa akkas jettee gorsitiini. Waaqayyo haadhaa fi abbaa caalaa namatti dhiyaata. Guyyaa rakkinaattis nama gargaara. Kanaaf mucaa koo Waaqayyoon yeroo hundumaa amanadhu jettee gorsitiini. Guyyaa gaaf tokko Laalaan maatii ishee duukaa bashannanuuf bakka ijoolleen taphatan deemte. Bakka sanatti hiriyoota ishee waliin hin taphatte. Isaan baay'ee gammadanii, hin faarfatanii, hin utaalanii, hin taphatanii. Garuu ijoollee maatii isaanii immoo hin dagatanii. Eegaan Laalaan utuu taphattu maatii ishee duraa fagaattee adeemte. Maatiin ishees Laalaa of biraa dhabanii, barbaadanii hin dhabanii. Isaan baay'ee gaddanii. Laalaa eessa argannaa? Eessatti barbaannaa jedhanii. Laalaanis kophaa ishee taatee hin boosse. Lafa deemtus hin wallaalte. Utuma kanaan jirtu samiin duumessaan dukkanaa'e. Ishee sodaachise. Qilleensi hin bubbise. Bokkaanis hin roobe. Laalaan baay'ee sodaatte. Nyaata eessaan argadhaa? Eessan rafaa jette. Baay'ee sodaatte. Rakkina kana keessa utuu jirtu waan kanaan dura haati ishee jettee ishee gorsitu hin yaadatte. Haati ishees akkas jettiin turte. Waaqayyo haadhaa fi abbaa caalaa namatti dhiyaata. Guyyaa rakkinaattis nama gargaaraa jettiin turte. Kanaaf Laalaan baallee ishee dachaastee akkas jettee faarfachuutti kaate. Waaqayyoon jaalladha, naaf yaada hin sodaadhu. Waaqayyoon jaalladha, naaf yaada hin sodaadhu. Waaqayyoon jaalladha, naaf yaada hin sodaadhu. Akkas jettee Waaqayyoon faarfatte. Yeroo isheen akkas jettu roobni hin dhaabbate, aduunis hin baate. Laalaan muka firii fi damee nageenya qabu kan irra boqottu argatte. Baay'ee gammadde. Isheen akkas jette. Ani yeroon Waaqayyoon amanadhu inni na kunuunsa jette. Guyyaa sanaa kaasee yeroo duumessi fi wanti nama sodaachisu dhufu Laalaan gonkumaa hin sodaattu. Faarfannaa ishees ni faarfatti. Ijoollee seenaa Laalaa irraa maal barannaa? Waaqayyo haadhaa fi abbaa caalaa akka namatti dhiyaatu, guyyaa rakkinaattis akka nama gargaaru barannaa. Egaa ijoollee Waaqayyoon gaafa hundumaa amanadhaa. Baay'ee galatoomaa. Sagantaa kan biraan hamma wal agarruutti. Bye bye.